አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው ነፍሴ አትጨነቂ ኢማሙ ሸፈዓ ሚሆንሽ አንድ የለም ከነቢ ሌላ ኢማሙ ሸለመው ያኔ ጭንቅ ሰዓት ከአላህ አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው ነፍሴ አትጨነቂ። Barbaachisaa bar. Maaloo? Kanin siin jedhe. Maanni immoo ajandaa maasii arrabsitiisi. Maanni balaanii Eenyu na arrabsa? Masaanuun kee maaliif si arrabsitii qoy liivii banatte? Yoom? Hamma isaa ammaa kana bilookameen achi ba'ee dhufaaramee maanni sila maanni rakkoon jiru. Mee wallaahi. Wallaahi akka tuufoosiiti jettee bilookiin laphinaatti gootesi. Maaliif na arrabsiti? Maaltu maal ta'e na arrabsiti? Wallaahi maalan beekaani namni heerumee baree gadi hin taa'u jetti liivii nama 200 irratti moo teesse namni heerumee beeku tasa heerumtu gadi hin teessu amma tartii minaamin jedhaatti maa nagaadha miti ajeereediin garuu. Ani taruudhaaf inni qabsoo kana wanta qabsaa'ee aarsaa kaffalamu kana hunda kaffalee as gahe. Jechuun ati Fireediin nageenya qabaannaa waa tokko rakkoon qabullee. Lakki boo mana keessa hin jira reediin amma ka'ee wal dhaqee wayi. Maal taatan? Hin farrisaa jirtu moo? Kalas inaaffaadha kalas. Wallaahi billaahi arrabsaan jirtu jetti kunoo achi turte fakkaata. Wallaahi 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 si arrabsinaan achi bilookamee ba'ee dhufaa. Wallaahi wallaahi. Achi turte I am proud of Waa'ee ulfaa fa'i dubbataa turte wallaahi. Waa'ee ulfaa maal? Ulfa taa'ee beetasabii baay'ee fanne ka ulfa ta'u maashaallaadha ka fayyetti teessisi. Wallaahi ajiibuma maama irratti ulfa ta'uun hundee. Yaani maa irratti wal loltan silasii nageenyaan qabdanuu? Osoo buubaattee jedhaa jiru ijoolleen immoo. Waan liivii gubbaa irratti wallaahi akkasiin banatteen hin arge wallaahi billaahi hin sobuufo maa achi bilookameen ba'e barti uffoozoon si yaa'ee dhufeera gaa'etti ijoollee koomentiitiin wallaahi teesse. I am proud of you myself kan jettu ati achi turte maaltu haasa'amaa ture? Dubbiin kun dhugaadha moo soba? Abboo uummanni girri isaan hin sobdi wallaahi dhugaan dubbataarasi lafaa fuudhee maa ifan hin sobasi. Amma isin nattanii argitanii dhuftanii kun hundi kan isin jalatti maraattan dhuftanii. Kunoo wallaahi billaahi achin ture jedhaa jirti I am proud of you myself kan jettu. Yaani booda kanarra yoo dhatte hin beedu booda kanarra yoo laaffifte mooji malee akkasiin mana banattee dhufee naa bahi beetta. Dhagahi. Achin ture wallaahi yoo dhugaa jette huu maaliif waliif jirta ati jechuudha. Hin sobdi ani achi ture. Saaddaamillee achi ture yaa oktii tiyya dhiisii mana jaraan diigni jarri tokko amma hin sobini. Hin sobdi soba hin sobdi. Ara dhiisii bakka murshiidha dhiisii ati dubbii akkasii gaarii miti. Laa wallaahi sobaa miti lafaa fuudheen dubbaddaa kana alaa akkana jetti teessee beetta akkasiin liivicha banatteen olitti seene beetta. Namni ilmoo biyyaa qabu fa'i ilmoo ofii akkamiin yaadanne fa'etti maa kana maal lafaa fuudheen dubbadhaa wallaahi dhugaadha kana hin dubbataatti ilmoo biyyaa namni qabu ilmoo ofii yaadattu hamma tarti namni heerumee taa'ee baree namni heerumee baree hin taa'u hamma tarti wallaahi akkuma kana dubbataatti alan naqee koomentii barreesse jedhu tuufoozoon si dhufteetti gaa'ette bilookiin na darbite keessa. Callisi mee kan achin turette soba jedhaatti isheen kun hin gaafannaa dhiira kee dhalaa kee hin beeku garuu. Kan amma seente mee dubbadhuuti dhugaadha si arrabsaa oolte si dur Walla nan sobaayi maalin soba mee maal keessaan argadha saada sobii. Wallaahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Maaltu si galchee ati oduu Nagaadha wallahi alhamdulillah. Ani achi ture mucaan Saadam jedhamu kun illee achi ture jechuudha. Ani siifis naa tokko jechuudha akka nama tokkootitti. Eegalaa miti. Garuu koomantii akkuma jalatti deemanii barreessan kana barreessanii isiin No. Isiidhaa mana barattuun olitti seene. No. Koomentiidhaan namni barreessan jiru. Hin sobin. Namni koomentii barreesse tokko hin jiru. Koomantii jalatti barreessan. Reef mana banatti akkana itti beektala. Awwaluma dhuftu. Dhiifa manaa godhaati. Ani isin lammanuu kan hin buusee fi mashaakila yaa'iin barbaadu. An jireenya kan koo yoo ta'e jiraataan jira. Asiif achi deemtanii dubbii walii gadi isin oofina. Anaaf isin dubbatina. Isiidhaaf isin dubbatina. Dhiifa manaa godhaa. Jireenya kan keenya yoo ta'e nuti lafa irratti nagaadha jiraataa jirra. Miidiyaa irratti garuu walitti nun dirinaa dhiifama. Arrabsituu dhiisaa abbaayyee naaf faqanii kan jettus Amaariffaan dhiisii rakkoon qabu. An kan inni isin buusee fi dhiifama. Ani isis hin beeku murshiidaas yoo ta'e asirratti hin beeka. Lafa irratti yoo ta'e jireenya kan keenya alhamdulillahi jiraataa jirra. Garuu immoo dhiisaa miidiyaa irratti walitti nun dirinaa. Nuti lafa irratti nagaadha. Reediinis nagaadha, anis nagaadha, isiinis nagaadha. Namni immoo jireenya ofii jechuudha nuti kan dhufnu asirratti bashannanuudhaaf. Wallaahi an amma rafuufan ture. Maqaa arsii baadhattanii afaan tokko bantu taanaan immoo natu hudduu keessanitti muka cabsa. Deemi asii Samiira Arsii kan jedhamtu diqaala. Sharmuuxaa itti sharmuuxaan si'i haywaanan halaalaan hin heerume hiikame yoon heerume hiikames malee hin shorommoxne. Ammas kan jiraataa jiru halaalaan saree. እና warri immoo oduu asiif achi fuutanii achiis oduu fiddanii waan hin taane walitti nama dirtanu dhiisaa. Ani laayivii isin hordofu nuti wal jalas hin jirru. Yaani fireendii waliis wal jala wal goonee waliin hordofnu. Kanaafuu walitti nama naquu dhiisaa. Anaafis hin dubbatinaa dhiifamaa wajjiniin. Anaafis hin dubbatinaa, isiidhaafis hin dubbatinaa, walittis nun naqinaa. Hammeenya tokkos dhuftanii natti haasoftanii na dhadheessinaa. Miidiyaa irratti dhuftaniis walitti nama hin dirinaa. Wallaahi argitu taanaan inkaan har'a miti. Yeroo akka sana natti yaatanii nama kumaatamaan mana banattanii na arrabsitan iyyuu an guyyaa tokko dhufee laayivii koo banadhee maaf akkasinaan jettanii isintu akkasii noo an akkasii miti jedhee gaarummaa koos dhufee isiniif hin ibsine hammeenya kan koos dhufee isiniin hin dubbanne ofirraas qolachuudhaa dhufee isiniin arrabsine calliseen isin dhaggeeffataa ture. Amma immoo wanti hundi darbee wanti hin darbine hin jiru hundinuu darbee nuti tasgabboofnee jireenya keenya jiraachuu jalqabne dhiisaa. Maaliif isiis yeroo dhaxxanii jalatti waan hin taane barreessitan mataa isii nyaattu malee wanti isin isii fayyaddanuu hin jiru. Isiis mataa nyaattanii anas mataa hin nyaatina nuti nagaan jiraataa jirra. Miidiyaa irratti miidiyaan miidiyaadha. Miidiyaa irratti namni zimmedee waan barbaade dhufee itti dabbaramuuf ajandaa uummatee waan barbaade haasa'uu danda'a. Ajandaan immoo darbeera. Maal ibboo maa waggaa tokko ajandaan godhachuuf moo? Kalaas ajandaa godhattanii ajandaan akka kan keenyaa ture iyyuu hin jiru. Ergasii ajandaan yeroo ajandaan tokko dhufe guyyaa 3 guyyaa 4 achumaan dhaabbata ture. Keenya garuu baatii tokko fayyaa nama tokko jechuudha akka saree masgiida lixxeete jechuudha. Baatii tokko fayyaa narraa caffartanii baatii tokko fayyaa na arrabsitanii garuu adda kan koo irratti hin barreeffamne arrabni keessan. Anas immoo wanti isin sumuunii tokko na qannastan hin jiru dandamadhee dabarsee dhidhiibbadheen har'a gahe. Darbitanii immoo har'a erga wanti hundi tasgabbaa'e dubbii kakaasuudhaaf ajandaa godhachuudhaaf uummata walitti naquudhaaf waan hin taane hin dubbatinaa dhiifama naa godhaa warri na jaallattanu galatoomaa. Anaafis hin dubbatinaa. Anaa jettaniis dhaxxanii kilmaa tokko isii jalatti hin barreessinaa rabbiin isin qabeera. Achiis waan dhageessan immoo inshaallah namni naaraa waan barbaade yoo isin jettes dhuftanii natti hin barreessinaa nattis hin himinaa. Ani murshiidaa miidiyaa irratti nan beekaanii waan si gaafadhe yeroo isin jettu waanuma biraan se'e malee wallaahi wanta hin quba qabu hin jiru. An geemiin taphataa ture iyyuu. Geemii irraa bahee rafuuf kaanaan xiqqoo isaatiin achi naaf siqu jedheetan dhufee laayivii banadhe isinii wajjiniin taphachuudhaaf. Kana jennaani an nama haasaa namaa dhaga'ullees miti. Osoo an haasaa namaa dhaga'uuti silaa yoon har'an ga'u dhiisaa waan akkasii ajaadha. Wanni akkasii hin bareedu. Walitti nama diruunis hin ta'u. Namiimaa ta'uunis hin ta'u. Rabbiin sin jaallatu, namni sin jaallatu. Ani immoo jireenya koo keessan immoo oduun jibba. Oduun jibba an oduun jaalladhu. Wallaahi gaafadhaa hiriyoota kan koo kunoo laas jala jirti heloonis an nama bilbilaan illee bilbila namaan haasa'ee oduu nama harkaa fuudhee na oduu as geessee achi geessuu miti ani dubartiidhaan bilbila iyyuu waliin bilbilusi mana dubartiis hin naqu sababa oduuti jechuudha. Yoo dhaxxee dubartii wal geesse maaf akkas hin taane maaliif akkana hin taane noo akkas ta'uu qaba ture ati maaf akkas hin gootu maaf akkas hin jettu waan baay'eetu jedhama sana dhagahuu jibbaan wallaahi mana keessaan bawan mana kootii bahu mana obboleessa kootiin deema achii bahu mana koottan gala bas kana jennaan dhiisaa. Rakkoo miti. Ani imee bar anaafis hin dubbatinaa anaafis jettanii hin dubbatinaa isiifis jettanii dhuftanii as jalatti nan arrabsinaa walitti nu dhiisaa kalaas nuti jiraataa jirra jireenya keenya. Bakka isin hin gahu inni isin dheengadda akka sana baatii tokko fayyaa narraa sirbitanii narraa caffartanii suuraa zaqazzaqxanii gadi deebistanii maatii kan koo qabrii keessatti haadhaaf abbaa kan koo osoo nan bisin jechuudha. Arrabsaa baatanii hin gahu hin gaha bakka ajandaan tokko yoo dheerate baatii tokko taa'a. Dheeressitanii baatii tokko hin geessan hin gahu ree amma. Awwa rabbumaan sodaadhaame ani immoo kanan callisu wallaalee osoo hin taane warra nama arrabsu kana caalee argamuufi maaliif yoon ka'ee isinii wajjiniin akkasumaaf naan jettan jedhee yeroo nan isin arrabse maaliinan isinirra wayyaa qabare maaliinan isinirra gaarii ta'are isin caalee moo maaliinan argamare saniif kanaa jennaan waan hin taane asis geessitanii naa seenaa achis geessitanii naa seenaa hin dabbara lakki bu'aa billaa an laayivuma kana isinii jedheen dhiisa malee waan itti mataa nama nyaattan hin dhabdanu isin. Ara rabbiin sodaadhaa nu dhiisaa kalaas jireenya keessan barbaaddadhaa deemaaf dhabdaniitti of barbaadaa jireenya keessan barbaaddadhaa. Maaliif aartaree garuu wallaahi hin aarreen inkaan har'a miti dheengadda gaafa ji'a hadhaa akka sana na arrabsitan iyyuu hin aarreen inkaan har'a dhiisaati. Jamiilaa kan jettu bayas jalaa diqaalaa kan akkasiitu na aarsala nama ajandaa tokko waggaa tokko haasa'u kanatu na aarsa nama jireenya namaa keessa seenu nama ofii jireenya isaa hin beekne nama ofii mataa isaayyuu hin beekne nama ofii jiruu ofiiyyuu hin beekne. Indee yoo ulfa taate maal rakkoo qabaree? Maal nan ulfeessa moo sila nan ulfaa malee? Wayi ulfaa'uunis rakkoodha isin biratti. Wallaahi ajaa'iba qabdum kaleessa gaafanii heerumu. Haara qaanfadhaa jireenya namaa keessaa bahaa. Subhaanallah wallaahi laazim. Alhamdulillah takkaa nama arrabsee hin beeku ani. Galatoomi wallaahi nama arrabsuun of arrabsuudha. Haadha nama arrabsuun haadha ofii arrabsuudha. Abbaa nama arrabsuun abbaa ofii arrabsuudha. Kanaafuu Wallaahi laazim ajaa'iba qabdu. Uummatuma ajaa'iba akkamii na jala jira garuu mucaa tokko dhaliitii galaas deemi. Ish. Eenyu guddisare? Nan dhaluu nan dhalaa rakkoo miti. Dubartiin kamuu nu madeessi. Garuu jegnaan isheen qoonjoo abbaa fedhe caaltaa nama arrabsuu dhiisuu keetti baay'een si jaalladha umrii dheeradhu galatoon. Wacii madda baasin.